Oh, ho, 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 ho. Asham, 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 asham. Arrati qolaa fi daqiiqaa muraasaan dubbachuu barbaada. Koottaadha. Sheer walii godha. Kun viidiyoo laaltanii yeroo dheertuu turuu hin danda'u. Dhimma uummata keenyaa kanaan dubbachuu barbaada. Oromoon amma burjaajii addaa keessa jira sigalee. Oromoon burjaajii addaa keessa jira. Naggaadeen lafarra guutte addunyaa gowwaan gatii fi bare keessa jirra waan ta'eef uummata keenya baraaruun uummata keenya gartee maafiyaa irraa baraaruun maafiyaa miidiyaa irraa baraaruun Jawaar Mohammad umrii rabbi dheeresuu maafiyaa matoohayaa lafarraa dhukkee godhu jira. Nutis matoohayaa miidiyaa tana dha'uu qabnaa jechuudha. Sigalee warra fakkeessee ummata keenya waliin naqee ilaaf ilaameen namni mari'achuu kute kana anaa fi isinis akka gaarii dha'uu qabnaa jechuudha. Sigalee saniifuu invite share godhaadha. Itti fufna. Matoohayaa maallaqaa tana dha'uu qabna akka gaariitti. Matoohayaa maallaqaa tana maaliin rafasa? Maaliin rafa? Awwaboon ni rafti. Awwaboo miidiyaati biran. Sa'a 24 irra rafu biran. Naaf Jawaar rafu gartanii isin sa'a 24 online jirra. Awwaboo miidiyaati. Inni yoo jaalmarroo miidiyaa ta'e an gullicha deengeeti. No gammachuu abbooyyeeti muusa kami no kami booka gullichi sun kagalisani moo kami soko waliifun beekan gammachuu abbooyyeeti. Walaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyee namoonni irra guddaan viidiyoo laaltanii hagi dhufe kun sheer walii godhaa walii daddabarsaadha. Obboleeyyan keenya dhimma gartee gargaarsaa sanirrattiin dhufe gargaarsa wanni jaamun jirtu mootummaan gartee habuqqisu mootummaadha ka'iyyu faarsee bulaadha jechuudha. Gargaarsi gartee warri imbaasii Itoophiyaa oolu uummata keenya arsii gargaaruun jirtu sigalee. Warra gartee asii biyya galee shallalee addunyaarra deemee maallaqa ummataatiin enjoy godhu maallaqa ummataatiin bashannanu jiru gargaarsi isaan nu godhanii jiru jechuudha. Jarri gartee koomishinii qaba mootummaa wajjin sheekotii manzaraatii wajjin koomishinii qaba. Sheekotiin isaan nambararraa fudhatanii gargaarsa jedhanii bira yaaman sheekotii gartee waliin koomishinii qaban ka waliin sheeringii qabanidha jechuudha. Sigalee gargaarsi Hararge amma dura guurame karaa inni kuten garre Walloo guurame karaa inni kuten garre Arsii shirkaa guurame karaa inni kuten garre. Sigalee gargaarsa jechuun wanni gargaarsa jedhamu kun maaliif ka'e? Sigalee nuti waan mootummaa keessaa dhageenyee fi waan quba qabnu information qabnu irraa isinitti iyyuu jira jechuudha. Hoggii gartee uummanni farastireet takka uummanni aaree ka'ee lafaa ka'ee mirga fi falmachuu ka'ee mootummaarraa uummata qabbaneessuudhaaf akka gartee uummanni warra biyya alaa nu gargaaru jira obboleeyyan keenyaatu maallaqa guddaa nu ergu jira jeekka uummanni qabbanaa'u godhuudhaaf gartee gargaarsa jedhanii horihanii jechuudha. Gargaarsi uummata bira gahu hin jiru. Namni maallaqa keefirraa gartee ijoollee humaan beeyne ta'asirra yaatu tanafirraa kennite siitu hurkaa keetti taphate malee waa takka Oromoo fi singoone. Sigalee uummanni Arsii uummata gartee gargaarsa ijoollee xulxullee tanatti haajamuu miti. Sigalee ammaasiis uummata namni asirraa kun gargaaree dandayuu miti. Abbootii warraa 20 oli. NGO Ameerikaa, NGO Awurooppaa, NGO gurguddoo yoo gartee hayyoonni kun waraqaatti barreessan. Gartee waan amma gartee namni keenya gargaaree dandayuu miti. Sigalee ati immoo doolaara miliyoona 20 ramaduu ni dandeessa. Yoo xiqqaate baay'inni uummata sanii ramadamuu qabu doolaara miliyoona 20 doolaara miliyoona 30 jechuudha. Sigalee kana godhuu hin dandeessu jechuudha. So isa amma maal godhan faarsee bulaan keessaan gartee PP'n dubbiftee warri miidiyaa irraa TikTok ati famous jettu kana PP wajjin gartee halkanii guyyaa afaan banaa bulan sigalee
kan gartee piippiin keessaan haasoysiiftee wanti gartee akka gartee ummanni gargaaramne akka gartee ummanni ka'ee mirga fi hin falmanne ummata hadoochuudhaaf gargaarsa ummata keenya gargaarra ummata keenya maal goona ummata keenya mitirkishoo goona janiiti asii gartee dibbeetumanii jechuudha gargaarsi ummata bira gahu hin jiru. Ummata kiyya dammaqi sigale kanaa booda gargaarsa yaanii wanni gartee ummata keenya folloysaniif hin jiru mootummaan 4 kiiloo taa'eeti gartee ummata buqqisa siistamaan gartee ergamtoonni imbaasii oolan warra imbaasiitii hojii qunnamtii qaban ka biyya dhaqanii bashannananii addunyaa tanarra maallaqa keetiin shallalan sigale asirra tattaa'anii ijoollee mana madaam qiyaamaatti baasanii jechuudha. Ijoollee mana madaamirra gargar wanta doolaara gartee riyaalaan doolaaraan yiiroodhaan asii waa funaananii jechuudha. Sunuun gahu osoo gahee uummata saniifii hin gahuu jechuudha. Saniifuu habuqqise mootummaadha. Uummata habuqqise mootummaadha. Mootummaan gargaaruu qaba. Buusaa gonofaa jira. Sigale buusaa gonofaa jee kan ummanni gartee buufachuu ture inshuraansii jee ummanni buufachuu ture buusii milishaa jee kan ummanni buufachuu ture mootummaa gartee akkasitti ummanni tajaajiluu tureetu jira saniifuu mootummaa sanii gargaaruu qaba wanni amma gargaarsa jettee ankaawuntii sheekotii manzararraa guurtee oriitu tun hundinuu warra gartee ummata nyaatuu deemu ummanni keenya if eeggadha yootti kennitanis maallaqni keessanii mirga keessanii nuti garuu gartee ummata keenya kanaan maqaa balleessitanii kanaan hadoochitanii gargaarri jettanii kanaan dhaadattanii wanni gartee ummata keenya irratti isin ba'aa taataniif hin jirtu jechuudha. Ba'aa taataniif hin jirtu jechuudha. Isi amma kun gartee warri gargaarsa jee oduu kun piippi gargaaruu deemaa jechuudha. Akka gartee ummanni ka'ee mirga fi hin falmanne akka ummanni gartee mootummaa sana irra dhiibbaan goone akka ummanni gartee mootummaa san dura hin dhaabbanne ganaa ummanni gargaarsa biyya alaati tiktookii fi feesbuuk irratti aseega nama isa buqqisoo irraanfatee siigale. Ummata san bakka inni irraa buqqa'e san fidanii nama biroo qubsiisanii jechuudha. Ummata san muka keessa gargaaruun bu'aa maal qaba? Mootummaa irra dhiibbaa goone sagalee tokko taane ummata san gartee akka bakka irraa buqqa'e deebu akka qabeenyi isaanii deebuuf godhuudha. Amma wartee eenyu hidhatee OMN dhageeffadha milishaa amaaraa fidanii hidhachiisaniiti ummata sanichi buqqisan boodarra kachi qubatu eenyu bakka ummanni irraa buqqa'e san milishaa amaaraa sanii jechuudha. Harargee dheengadda bakka irraa buqqaate deebisanii hin deebifne jechuudha. Kachi qubate eenyu soomaleedha. Sigale gargaarsa yaniiti asii warri mootummaan ergatte gartee nama harargee yaadu fakkaatanii guuranii gargaarsi sun karaa kutee namni quba qabu jiru jechuudha. Saniifuu gargaarsa warra jee oriyu kana cuftisii haadireedha sigale cuftisii takkaa isiin amanin anaa beeka sigale takkaa isiin amanin soo sheekotii manzara arra gartee tagartee ummat sheekotiin ummataa takka hin jirtu takka. Tokkoon isii sheekotiin hin jirtu. Artiin ummataan jiru. Sigal namni hundi bitamee dhumee jira. Abbaan gadaan jiru abbaa garaa malee. Sigal saniifuu ummata kiyya awwanniin sii dhahamuu dhufe tana gargaarsa jettee ijoolleen biyya Arabaa, ijoolleen diyaaspooraa gartee warra asii tiktookararra urihee gartee maallaqa koomishiina gartee warra sheekotii manzaraatii hojii waltee akkaawuntii nutti as kenni jee hoggee akkaawuntii itti kennan fuudhee hanga barbaade akkaawuntii sanitti ergee kunoo maallaqni ergamee ilaala akkaawuntii tana seene boodarra maal siin jaa akkaawuntiin firiis taate jaa sii gale maaliif maallaqnichitti adda dhawama akkaawuntiin firiis taate jaa ummanni gartee miskiinni yaa rabbi gargaarsisu yoom nuu dhufa jeeti kun sadaqaa kadhachuu kuta kun gartee baharattiif darba kun akkasi faca'ee dhumee jechuu ummanni keenya saniifuu gargaarsa gartee nuti gargaaruu dandeenyuu miti. NGO'n sigale NGO adda gargaaruu qaba. Doolaara miliyoona 30, miliyoona 20, miliyoona 50 yoo ummata kanaa qopheessuu dandeesse qofa naa gargaara jii lafaa ka'e. Maallaqa Itoophiyaa birrii miliyoona 10, miliyoona 20 waliin qabdeeti sagalee ummata kanaa hadoochite bilziqinarraa akka ummanni kun Oromoon na gargaaruu jirti jettee akka gartee bilziqinarraa ummanni wanta jiru godhuudhaaf gartee kun lilmee ummanni dubbanne nama diruudha. Lilmee ummanni dubbanne ummanni falmanne nama diruudha. Sigale gargaarsa jettee diyaasporaan asii oliitu tun. Sigale saniifuu ummata kiyya kasi baasuu mirga kee falmachuu qofa.
ummata san akkami bakka irraa buqqa'an sani deebisuu qabna. Ummanni kun kaayyoodhaan buqqa'e nama hidhateen buqqa'e nama hidhateetu ummata kana buqqaase sigalee akkamitti ummata kana ichi deebisuu qabna. Wahii anaa ka dabarse OMN dhaqaa laalaa yoo na amanuu baattan OMN dhaqaa dhageeffadha. Milishaa Amaaraa mootummaan hidhachiiseeti milishaa Amaaraa dhufee buqqisee siin jaa buqqisanii bakka san isaanii qubachuu deemaa jechuudha. Ati garuu ummataan baqaddaa jetteeti isin gargaarra jettee muka keessatti seelanaa fi firaasha buburree kana fuutee itti geessitee gargaarra jettee boota geema kee taphachuu as garagalii taphachuutti deemanii jechuudha. Warri mootummaa wajji qunnamtii qabu kun sigalee warri mootummaa wajji guyyaa dheeraa imbaasii keessa oolu kun ka informeeshinii ati qabdu fuudhee mootummaa geessu kun saniifuu ummanni keenya gargaarsa jettanii sigalee maallaqa keessa yoo gartee hooleyyii asirra yaatu tana kennitan naguma maallaqa keessan dhadhaa ibidda bu'e gootanii jechuudha. Ummata keenya sun hin fayyadu jechuudha. Ummata keenya hamma fayyadu sagalee taanee akkaataatti mirga isaanii falmatanii mootummaa gabroonfataa kana dura dhaabbatanii sigalee bakka irraa buqqisan sani deebi'anii qabeenya isaanii ka duraa gubate san akkaataatti deeffatan akkaataa mirga isaaniitti falmatan sagalee taanee tokkummaadhaan dura dhaabbachuu. Warri gargaarsa jettee oriitu akka gartee kun hin taane akka gartee mootummaa sanitti uummanni lafaan kaane akka mootummaa san uummanni falmatee gartee chittiin deebine godhuudhaafi gargaarsa yani huccuu guuratanii ori'uu deeman gargaarsa sanuu uummata san biran dhayin sigalee. Saniifuu uummanni keenya ifee gaddaadha. Namnimma amanamaan sheeyni amanamaan tokkollee kan isaan maqaa dhawan kun tokko hundi sii gartee kaadiree PP'ti. Guyyaa dheeraa gartee masgiida keessatti teesseeti sunnaa abiyyi salaataa oolti. Yaa Rabbi aangoo irra jabeessi. Yaa Rabbi irra tursiisi. Yaa Rabbi nabiyyi keenya kana gartee akka gaarii nuu tursiisi. Warra salaataa oolu kanatti goota kiyya jettee piroofaayila godhattee deemtu. Saniifuu ummata keenya yoo gargaarsa taates hayyootaa jira jaawarmaan mafaa jira keessaan dubbisa waliin dubbadha maal godhuu qabnaa mariisisa sigalee akkanuma ijoolleen kolkoleen hundi gartee miidiyaa fi tiktook irra odiitee gargaarsa jettee sagalee ummata keenyaa duuchuu sagalee ummata keenyaa cufuu kanaa booda Oromiyaa guutuu keessatti abadan kolkolee tana ummata keenyatti hin dhiifnu tanuma sheer walii godha baay'ee isin jaalata sheenini baay'ee isin kabaja. Ummanni keenya tokkummaadhaan kaatee booyuu miti boochisuu qabda falmachuu qabda yoo ati falmatte gartee namni si dhageeffata. Ummanni Amaaraa baradeeroo tokkummaadhaan keessaa fi alaan ka paarlamaa keessa jiru ka biyya alaa jiru tokkummaadhaan barka'ee mootummaa isa wixxir godhee wanna takka dhaabee bara deebii ummata isaanii deeffachuu ture bara. Keenya hoo maaliif hin falman? Warri mootummaa keessa jirtan hoo maaliif ummata kanaan dubban? Warri gartee paarlamaa keessa jirtan maaliif ummata kanaan dubban? Warri caffee Oromiyaa keessa maqaa kanaan jirtan maaliif ummata kanaan dubban? Sigale saniifuu as ichi wanni qaqqaban hin jirtu. Woboon ummata buqqiftees hin jirtu. Woboon ichii hin jirtu. Ka ummata buqqise milishaa abiyyi hidhachiise ka warra soddaa isaati. Ichi ummata san qubsiisuu barbaadaa jechuudha. Ichi dachiisan ummata sanii fuusisuu barbaadaa jechuudha. Waan hin beekne sillaaqina sigalee wobo maarree jettanii woboon ummata irraa nyaatu ummata irraa dhugu sigalee mana ifirratti hin gubuu jechuudha. Ummata kana keessa nyaachisu ummata kana keessa obaasu nama isa ajjeesuu irraa dhorka malee ummata kana gaafachii buqqise meenyuu nyaata isaa kenna hanganallee yaaduu hin dandeessu. Woboon akkamitti kana buqqaasa ummata isa nyaachisu isa obaasu bishaan irraa dhugu akkamitti isa buqqaasa sigalee saniifuu hin dogoggorinaadha waan hin taane dhageeffattanii gartee amma akkumaan amma dura isinii dubbadde tiktookii fi PP'n doofaa qofa jaalatan gowwaa waa humaan beekne ka sammuu keessa duwwaa ka afaan isaa baay'ee bal'aa jaalatanii soo barakkasii keessa jirra saniifuu gargaarsa wanni ja'amu hin jirtu maallaqa kee yoo ofirraa kennite dhadhaa ibidda bu'ee guute maallaqa kee maallaqni ati arra kennitu lilmee akka Oromoon hin falmanne lilmee Oromoo dirtee jechuudha lilmee hadoochitu nagaan jiraadha.